Ashamaa, harka fuunee, akkam jirtu? Nagaa, fayyaa, nageenyi badhaadhaa? Hordoftoota Kush Entertainment, nagaa jirtu, fayyaa, akkam jirtanii isiniin jedheera. Hortee Kush Entertainment har'a waan shamarran aarsuu irratti, akkuma kana dura wantoota jaalalaa isin barsiisa, wantoota dogongorre immoo akkam sirreessuu qabna, akkamitti irraaf sirreessina kan jedhu irra qabadhee isinii dhiyaadheera. Kana keessa immoo wantoota shamarran aarsu bunna godhu jechuudha. Na baay'ee waan nama aarsu wanta dubbisee irraa argadhe. Na yeroo ilaalullee shamaroota tokko tokko dhuguma wanti kun waan jara jibbisiisuuf, waan beekuuf, anallee akka dubartii ta'e tokkotti waan na jibbisiisuuf, ijoollee dhiiraa jechoota isin jettan asirraa akka isin bartaniif yookiin immoo akka deebitanii jaalallee keessanii hin jenne, akka hiriyaa keessanii hin jenne, nama biraatu nu akka hin jenne barbaadeeti, asumaan wal gorsina, asumaan jechoota gaarii walii himna jedheeti. Isa jalqaba ammoo isin himu. Dhugaa nu jaaladhu jecha kan ijoolleen dhiiraa, please, jecha akkanaa fayyadaminaa. Hunda sun taane, ijoolleen dhiiraa muraasni fayyadamuu dandeettan jedhee yaada. Jechootuma adiidha, garuu shamarran aarsuu danda'a. Kanaafuu jechoota akkanaa osoo fayyadamuu baanne baay'ee bareeda isinii jedha. Tokkoffaa, eegalte immoo, baay'ee nama jibbisiisu, rabbiifu, eegalte immoo, jalqabde immoo, uff, ach, rabbifu, baay'ee nama jibbisiisa. Keessattuu nama jaalattu, hiriyaa kan kee, jaartii kan kee jechoota akkanaan fayyadame, bakka even yooma waa isin si himtullee dhaga'uu baatte jechuudha. Maybe wanta isin si himtu tokko dhaga'uu hin barbaadullee yoo ta'e, callisii dhaga'iituma callisi malee, uff, hicc, nama jibbisiisa jechuun dhugaa rabbi baay'ee waan maal jedhee si hima, hin jaalladhu jecha akkanaa. Already namni akkanaan jedhu hin barbaadu, hin jaaladhullee. Jaalallee kiyya ta'ee immoo yeroo akkana naan jedhu, waan akkana hin jaalanne yookiin immoo akka waan biraa wayiiti isa fudhadha waan ta'eef, kanaafuu uff, isin maybe akka zimmi jettaniitu itti fayyadamuu dandeettan. Isinii galee? Garuu baay'ee jecha nama jibbisiisu. Kanaafuu jaalallee keessanitti jechoota akkanaa hin fayyadaminaa isiniin jechuu barbaada. Lammaffaa immoo, lammaffaa jechuun naxibii lammaffaa, suuta jedhe, tasgabbaa'e. Baay'ee nama jibbisiisa, rabbiifu, suuta jedhe, tasgabbaa'e jechuun baay'ee nama jibbisiisa. Kanaafuu jechoota akkanaan fayyadaminaa. Suuta jedhe, tasgabbaa'e, baay'ee nama jibbisiisa. Biyyaansi isiin hooma sitti haasa'aa jiraatti, hooma jarjartee illee si dubbataa jiraatti, bareeddu koo, akkanaa miti mee, suuta haasofne sirreessuu dandeenya jedhi malee, suuta, tasgabbaa'e, natti waci. Oo, rabbifu, waan nama jibbisiisu, baay'ee waan nama jibbisiisu. Na jechoota akkanaatiin osoo fayyadamuu baannee baay'ee bareedaa jedhee yaada. Jechoota akkanaatitti fayyadamuu haa dhiisnu isiniin jedha. Sadaffaa immoo waan isin itti yaaddanii hin beekne, keessattuu dhiirri hin jettan marti keessanuu, innaa waan dadhabde fakkaata. Isiin maybe si arguuf dhufaarti, si bira dhufuuf dhufaa jirti, bareeddee dhufaarti, sirri uffatteerti, waan dadhabde fakkaatta yoo ati jetteen immoo baay'ee jibbisiisuu danda'a shamarran. Kanaafuu waan dadhabde fakkaatta hin jedhinaan. Maybe yooma isiinuu dadhabdee dhuftee jiraatte, yaa naa gala, aduu keessa deemtee dhuftii, bakkee ati jirtu dhuftee si qaqqabuu barbaaddi, waan dadhabde fakkaatta jechuu irra jechuudha. Waan dadhabde fakkaatta hamma jettuun irra, bareedduu koo, baharraa aduun nama dadhabsiisaa miti, beena waan wayii dhunna jechuuni wayya malee, yeroo saniif garuu hin bareedda. Uu, baay'ee sirraa bareedeera, baay'ee sirraa toleera jettee baay'ee itti gammaduu dandeetti. Kanaafuu waan dadhabde fakkaatta jettee dubbachuu baattee baay'ee bareeda siin jedha. Waan dadhabde fakkaatta hin jedhiniini. Shanaffaa irra jira fakkaate. Shanaffaa, akka intalaa ta'e, akka shamaraa ta'e, uu, maal fakkaata, akka dhiiraa taate. Uu, jechi kun immoo anaan illee nama baay'ee jira waan ta'eef, waan haasofteef qofa akka dhiiraa fakkaatta jechuun dandeettu. Siin shamara taate uumamteerta, argaa jirta akka shamara taate. Innaa akka intalaa ta'e, akka shamaraa ta'e jechuun baay'ee nama jibbisiisa, rabbiifu. Waan haasofteef, waan dubbatteef akka shamaraa ta'e, akka intalaa ta'e jechuun dhugaa rabbi baay'ee nama jibbisiisa. Kanaafuu jechoota akkanaa warra fayyadamtan, keessattuu dhiirri, jaartii keessaniin ta'e, hiriyaa keessaniin ta'e, jecha nama miidhu isinii galee isiniif adii ta'uu danda'a akkuma dura hime. Kanaafuu akka shamaraa ta'e, akka dhalaa ta'e jechuun yaa hin barbaachisu. Garuu yooma isiinuu safuu keessaa baatee jiraatte, waan wayii keessaa baatee jiraatte, bareedduu kiyyoota, akkanaa kun su akkana ta'e wayyuu, su akkana goonee wayyuu jedhiitii ofi dhiyeessii malee, akka shamaraa ta'e, akkana ta'e yoo ati jettuun baay'ee baay'ee nama jibbisiisaa jechuudha. Baay'ee baay'ee gara kiyyaa hin jaaladhu, jecha jaalachuu hin qabne. Shanaffaa immoo furdattee jirta. Dhalaan hin jaalattu rabbi. Hin jaalattan keessattuu ijoolleen magaalaa hin jaalattu hin beeku jechuun ijoollee magaalaa yeroo argu furdatteerta jettuun bakka nama jibbisiistaa. Homaan bareedduu wanti kee martuu namatti tolu akkasuma fudhachuu dandeetti ijoolleen magaalaa jechuudha. Gani ijoolleen baadiyyaa akkasuma fudhatan jedhee yaada. Kanaafuu waan furdatte yooma siinuu furdatte yoom immoo siinillee baay'ee furdoo taate bareedda jedhee malee nama jaalattu fa'aa shamara jaalattu jaartii santee taate fa'aa hiriyaa tee taate fa'aa waan furdatte fakkaatan jedhee isiin beektee isiinuu hir'isuuf wayim immoo qal'ina barbaaduu fi waa baay'ee godhuu dandeetti. Kanaafuu waan furdattee jirta jechuudha. Bareedduu sirraa bareedeera osoo jetteeni yoo san isiinuu fi beekte wanna jechuu dandeetti waan jedhuuf kanaafuu ijoollee shamaraatiin waan furdatte fakkaatta hin jedhinaani. Ja'affaarra jira. Suuta nyaadhu, suuta nyaadhu, suuta nyaadhu. Na aarti rabbi shamarra aarsa rabbiifu suuta nyaadhu na shamarran gariin hin jirti jechuun ta yeroo dhiira argitu ishii keessatti qammastee nyaattu na shamarran akka kiyyaa dammoo bakka akkuma dhiiraatti akkuma inni nyaate nyaadha anfaatii jechuudha. Akkuma dhiirri nyaatu nyaadha duuba duuba nyaadhu maaliif duuba diraamaa wayii ilaalee ture gisee wayii dhiira afootti jechuudha xiqqeessitii nyaatti mana koo galtu kushuunaa keessatti xaragdee nyaatti yeroo mana galtu jechuudha. Akkasi saalfachuu irra ifa hoo nyaatan maal rakkoo qaba suuta nyaadhu akkamiin nyaatti tuunfaa hin jedhin hiriyaa kan kee taate jechuudha. Isaanitti namuma biraatiif akkamiin nyaatta hoo jedhanii baay'ee nama jibbisiisa. Kanaafuu suuta nyaadhu hin jedhamu. Hin beeloftee miti jedhi maybe yoo si akkasii nyaattu argite. Beeloftee mi nama beelessaa fi sunillee hin ta'u. Sunillee hin ta'u. Bakka callisi. Ani iddoo namni nyaatu natti tola gara kiyyaan jechuudha. Itti gammada namni wayii yeroo nyaatu rabbiifuu na gammachiisan beeku akka kiyya jechuun gin namni marti akkas ta'uu dhabuu danda'a. Akka kiyya ta'uu dhabuu dandeetta marti keessan akka tokko jechuun barbaadee sun taane wanna ta'uu dandeettan. Kanaafuu akkas jechuun baay'ee gaarii miti. Saddeetaffaa meeqaffaarra jiran beeku saddeetaffaa ati sirrooftu gizee maraa akkanuma ati hin sirrooftu gizee maraa akkanuma hin jedhamu. እና ati sirrooftu gizee maraa yoomisiinuu waa balleessiti waanuma fedhe yoo ka balleessite bareeddu koo karaan kun karaa kanaa miti bakka jechoota biraa fayyadama jechoota nama aarsuuf fayyadamina. Wanti kun bareedduti wanti kun waan gaarii miti. Osoo akkana godhuu baatte yoo osoo akkana goone yoo jedhiiti itti fayyadame malee ati sirrooftu yeroo hundaa akkana hojjettu anu aara rabbiifu namni akkas naan jedhu indee ati sirrooftu yeroo maraa akkanuma indee rabbiifu nama aarsa እና baay'ee nama aarsa. Kanaafuu jechoota akkanaa hin fayyadamin asin jechuu barbaada. Ammallee keetti aansee jechuudha akka umrii keetiif malee homaan jettu. Namni umriin deemillee waa'ee umrii jechuu keessattuu shamara jechuudha. Shamarri tokkoffaa umrii isaanii himachuu hin jaalatan dhugaa dubbachuuf. Yooma himatanillee umrii isaanii akka umrii keetiitiif homaan jettu hin jedhamu rabbi jecha hin jedhamne isinii galee fokkattuu feeteellee haa taatu umrii nama deemeellee haa taatu jaartiillee haa taatu akkasumas hin bareedde yookiin immoo callisuu sii wayya malee jaalallee isaa fa'aa taatee namoonni tokko tokko jechuudha. Akka umrii keetiitiif homaan jettu jecha hin jedhamne rabbiifu baay'ee jecha shamarra aarsu jecha shamarri itti aaruu dandeettu jedhee jecha fudhadhu keessaallee jecha kana immoo namni keenya keessattuu hin beeku indee faranjoota wayim immoo saba biraa ilaala rabbiifu indee qoonjoonis jedha warrummaa amaaraatu kan ijoollee keenya keessa jira wanti akkana umriin kee deemeera jaarteerta akkana oh my god jaalallee fa'aa taate akkas jenna. Nama aarsa amma jecha akkana anarratti nama baay'ee fayyadama gin nama aarsa nama umrii isaa beekuu dhabuu dandeetta na jechoota akkanaa suu fayyadamuu baannee baay'ee baay'ee gaariidha jechoota akkanaa kana hin fayyadamin asiniin jedha. Har'aaf kanuma qabadhee isinii dhiyaadhe gaafa biraa immoo kan biraa isinii qabadhee haga dhiyaadhuuf wantoota keessaarra hafe immoo gaafa biraa itti isinii dabala maaliif viidiyoo nutti guddeessita mana waan ta'eef isin naan hin jenne garuu maaliif yoo isinii dheeresse gaarii miti xiqqeessaa xiqqeessaa isin himuu wayyadheeti. Kanaafuu keessattuu ijoolleen dhiiraa Shamarran wantoonni ammaan isin himee baay'ee nama hin aarsa. Isaanii miti naannoo namummaa irraa jechuun FB gubbaa waa baay'ee na mudate isinii galee yeroo naan jedhani aaruu danda'a. Aaree jedhee bahee himuu qaba. Aaruu danda'a rabbii dhugaa isiniin jedha. Aaruu danda'a. Kanaafuu jechoota akkanaa kana osoo waliin jechoo baannee, osoo wal qusannee, osoo jechoota gaarii walii dubbannee, osoo dubboota bakka baay'isuu baannee, namoonni baay'een bara arraba arrabni bara nama madeessa, nama beekan fa'a indoo nama fagoo ta'e, nama hin beekne yoo ta'e maybe homaa si fakkaachuu dhabuu danda'a malee nama beektutti arrabni nama madeessuu danda'a, addaallee nama kutuu danda'a. Maybe an keessattuu jechuudha, dhugaas ni jedha, akka maybe shamarree amala akka kiyyaan qabdi jedheeti kana himu. Namni wayii yoo waan aan jedhe, rabbi jecha jechuun nama beeku, nama ijaan wal beeku woo waan aan jedhanii, maybe waan aan hin qabne faa, maybe wantoota aan hin feene faa yeroo naan jedhan, nama san inumaa nama ta'e natti hin argamu. Na amala akkasii qaba an. Maybe amala akka kiyyaa ijoollee qabdanii qabanitu jira. Even nama sanuyyuu dubbis dubbis amala kiyya keessa jechuudha. Garuu arrabni yookiin immoo jechi baay'ee hamaadha isinii galee. Jechi jechoota haasaa haasaan nama miidhu jira. Nama of duuba hin deebine fa'a jira. Na immoo amala san sirreessuuf yaada. Yeroo baay'ee yeroo namaan wal lolu, maybe darbee darbee namaan wal loluun hin oolu. Amala kana jijjiiruu qaba ofiin jedha beektaa gisee baay'ee. Maaliif bakka natti hin tolu nama wayitii yoo waan an jedhanii ittiin gammadu isinii galee. Kanaafuu isin immoo jaalallee keessanii dhabinaa isiniin jechuu barbaada. Aniisuu isin jaaladha, horaa deebanaa bulaa.